Dhugaa gartee Qur'aana kana dhageessu, innaa sami'naa Qur'aanan ajib. Soomana kana keessatti Rabbiin Qur'aana gartee nurratti buuse. Jinniin maal jette? Si nagganni kee bittaa gurgurtaan kee yoo sii ta'e, wallaahi wanni san ni'imaa san nam tokko illee beekuu danda'a illaa man zaaqahaa. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر. لا لا إله إلا الله صلى الله عليه وسلم. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة الوسيلة والفضيلة وبعث الله محمد. بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. أحبتي في الله أمة الإسلام، أولا أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته، فإن تقوى الله وصية الأولين والآخرين. قبل ربي قبل ربي، رجالا ونساء صغارا وكبارا، والرواجب ربي قيس الأفقر من ربي رفتن. أولا أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته. لبوتي جاني قلي تيسن اللمد أمة الإسلام والرب سبحانه وتعالى صومنا سائر راك إبلي ربي سبحانه وتعالى إبدر رأتك ربي سياتا يسويتشا. أولا أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته. دام شيخي خدرا يا نو مسجد ربي رفته واجب ربي خيتي قيس داف حال جنة ربي خيتي خجلتون حال عذاب ربي خي صداتون خنگرا من ربي خيتي رفته جل قبرتي دام شيخي خدا ربي تدوبا. يو خدا ربي قباني وني اتي برباد سي برباد، يو خدا ربي قباچو باته وان اتي برباني سي برباد دوبا. اوبلي سغي اوبلي تديا يو خدا ربي قباته وان اتي بربادو سي برباد دوبا. يو خدا ربي قباچو باته امو گزي هنداو وان اتي برباني سي برباد وان تيف اكا وني اتي برباد قفتي سي برباد اوبلي سغي اوبلي تديا ربي خشدار دوبا. أمة الإسلام، إن الله شرع لكم الصيام وجعل فيها فضائل الإقام، فالصوم لله وجزاؤه من الله سبحانه وتعالى. قال المصطفى صلى الله عليه وسلم: كل عمل ابن آدم يضاعف الحسنات بعشر أمثالها إلى 700 ضعف إلا الصوم. أمة الإسلام دلقان دين أمة الإسلام قرآن إنجلتك الفمتي خرنان تللين إلى أن درجات إبتربات ربي سبحانه وتعالى قدسي بريكي قياك يا ماركو رافتي سدوبا. صومنا ملي أمة الإسلام، يقول الله عز وجل سبحانه وتعالى: فإنه لي وأنا أجزي بي يدعو طعامه وشهوته من أجلي. أكن جا ربي سبحانه وتعالى إسخن إسابة قياسا نمات بيغ جا ربي سبحانه وتعالى. Soomana kana qiyaasa isaa soomanni hundinuu maali salaanni zakaan wanni ati toltuu daleeydu hundinuu Rabbiin 10 ka galata sii galchuu ilaa darajaa 700 sii guddisee guyyaa qiyaamaa akkatti dheeyxu kitaabaatu hima duba. Soomanni ammoo himameen jiru isa hisaaba isaa anaatu beeka. Gabricha kiyya naa jecha nyaata isaa dhiisee faffeetee lubbuu isaa dhiisee jaa duuba. Ummata Islaam فالصوم سبب عظيم للسعادة والفرح يوم القيامة. أمة الإسلام قال المصطفى صلى الله عليه وسلم للصائم فرعتان إذا أفطر فري بفطري. أمة قرتين نما صومن خناف gammachuu lama Rabbiin qopheessa jaa duuba. Gabrichi gartee hoggaa soomanee izaa aftara fariya bifixrii hoggaa fure ammoo furuu isaa sanitti gammada duba. Guyyaa qiyaamaa ammoo gaafa Rabbii isaa qunnamee soomanuu kanatti gammada duba. Duniyaa irratti ammoo soomana oolchee furuu sanitti hoggaa furaadhaa gammada. Kanaaf Nabiin alayhi salaatu wassalaam lissaa'imi faraataan nama gartee soomaneef dhiira ta'uu dhalaa ta'uus gammachuu lamaatu jira jee duba. يقول أمة الإسلام أبو أمامة جاني obboleessa kiyya نبي ربي تندفي نبي ربي نانجي جee duba. أمة الإسلام نبي ربي نانجي عليك بالصوم فإنه لا مثل له. soomanu sirratti haa jiraattu sawaaba keessatti wanni akka soomanaan jirtu naan jee duba. Caalmee keessatti Rabbi subhaanahu wa ta'ala galata sii galchuu keessatti guyyaa qiyaamaa wanni ibidda jalaa si baasu obboleessa kiyya irra guddaa waan gartee sawaaba gama soomanaatiin harkatte duba. Hoggaa soomanni akkana ta'e ummata al-Islaam فإن ربكم سبحانه وتعالى قد أنزل عليكم القرآن. soomana kana keessatti Rabbiin quraana gartee nurratti buusee jira. Ummata al-Islaam quraana kana jinniin maal jette hoggaa gartee quraana kana dhageessu? إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا. Jinniin hoggaa quraana dhageesse osoo insiin ta'in jechuudha. Jinniin ummanni gartee Rabbi subhaanahu wa ta'ala ergamaa Muhammad sallallahu alaihi wasallam nuufii isaanitti ergame jechuudha. Hoggaa quraana kana Muhammad irraa dhagayan maal jedhan jinnoonni? إنا سمعنا قرآنا عجبا quraana ajaa'ibaa dhageenye يهدي إلى الرشد hagama qaceellootti nama qaceelchu فآمنا به akkasitti itti amanne ولن نشرك بربنا أحدا nuti Rabbii keenyatti waa takkallee sharra siinu jaan duba. Qaceelloo jinnoonni gartee quraana irraa fudhatan tooyida kanaa quba qabaadhu duba. Obsiitiin dhageeffadhu duba ni sin muugin ammaas. وقال سبحانه وتعالى ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. قرآن أمة الإسلام قرآن شكين تك كيسن جرة دبا. قرآن قرتي جتش شكين تك كيسن جرة إني مالي مؤمن توتا هدى للمتقين قتلوا مؤمن توتا تجا ربي سبحانه وتعالى إن هذا القرآن يهدي للتي أقوم. أما اللي خرا ديراتت خرا دنياتت سيغاري خرا آخراتت بالله سيغاري قرآن نخون ربي سبحانه وتعالى باتي رمضان تنغيسا نرتبو سدوبا. فالله عز وجل أمر عباده بقراءة القرآن. ربي قبل أكنت القرآن قرانو نو أججي دوبا. أكنت القرآن قرانو نو أججي رب لي سخي رب لي تدي دوبا. ما يجي فقرأوا ما تيسر من القرآن والرب سني لا في سرا جتشي جخنا قرانا يا ربي سبحانه وتعالى. أكرمتي الدنيا تنفصل لكاوم جرتو أمد جاتم صدتم أمد أفرتم أمد ديتمشن أمد ترباتم جراتي خارفي جتش ربي غنا tokko Rabbi si kaasee walit dubbisuun leen barin ayat tokkollee osoo walit dubbisuun barin duniyaan tun sirra dhumuu qabdu duba. Amanni ajalli kee sirra ga'ee duniyaarraa deemuu qabdu osoo ayat tokkollee saffaa tokkollee quraana Rabbiin bilcheessin duba osoo duniyaa tanarraa hin deemne tanallee itti yaadi duba. وكذلك ونبي صلى الله ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم أمر المؤمنين بقراءة القرآن. نبي كين اللي مؤمن توتا نجا أججي قرآن قرأت أججي دوبا. فقال اقرأوا القرآن فإنه يأتي شفيعا لأصحابه يوم القيامة. قرآن قرأ قرآن نكون قبل القيامة من قد جوري قرآن قرأ لا ننجي نبي كين عليه الصلاة والسلام. ديرو وما أدراك ما القرآن. Maalummaatu sin beeksise waan quraanni kun ta'e ummata islaam caalmiya isaa kabajaa quraanni keessaafuu baatii ramadaanaa keessa qabu maalumaa isin beeksise ummata islaam. Yoo kabajamuu barbaadde, yoo gartee rabbiin haana kabaju, guyyaa qiyaamaallee bakka kabajaatti haana godhuu barbaadde, فعليه بالقرآن، قرآن ربي قرأوا سرت يا. قال المصطفى صلى الله عليه وسلم، ما جنبي كيني عليه الصلاة والسلام: الماهر بالقرآن مع سفرة الكرام البررة يوم القيامة. نمني قرآن ودين قادراو ويا قيامة أمة خبجاتي ودين تاجدوا. نبي كيني عليه الصلاة والسلام: الماهر بالقرآن مع سفرة الكرام البررة يوم القيامة. نمني قرآن قادراو والكنتنا obboleessa kiyya, obboleetti tiyya, guyyaa qiyaamaa ummata kabajaati wajjin ta'a jedhuba. Yoo kabajaa barbaadde duniyattis akhirattis, فعليه بالقرآن. ربي سبحانه وتعالى: والذي يقرأ القرآن، نمني قرتي قرآن قرأه القرآن يسريبه صواب لما قبجي. نبي كريم عليه الصلاة والسلام يقول، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم: من قرأ حرفا من كتاب الله عز وجل فله به الحسنة. نبي كريم عليه الصلاة والسلام: نمني حرفي القرآن ربي را قرأ حرفين تكا أليف وبايته. أليف كن obboleessa kiyya 10n galan sii galfama. Miin waggaatti, laam waggaatti idaate 10n gartee galan sii galfama. Alif laam miin jechuun qofti 30n galata sii galchite jechuudha. Rabbi subhaanahu wa ta'ala namni halkan tokko safuma tokko qaree suwaaban kam takka harkata duuba. Namni 30n kana qaree buusee suwaaban kam takka harkataa. Walillaaliyaa warra deemta machaa bultan, warra za'aaf hin dhayettanii halkan game mobile oowwisaa bultan, duniyaarraa maal hin duuba? Baatii ramadaanaatiin dhufte, ati ni jirta, baatii ramadaanaatiin ni jirti, rabbiin ni jira, ati ammoo itti taphachuu jirta. Dhageeffadhu obboleessa kiyya, obboleetti kiyya duuba. Walirraa kana obboleessa kiyya, namni gartee ammallee naggada kasaaraan qabne barbaade, فعليه بالقرآن. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور. نمني قرتي قرآن ربي قرأوا نجد خساران أمن التجارة جدوبا. أمة الإسلام، وكان جبريل عليه السلام، نبي كين عليه الصلاة والسلام، وكذلك جبريل سمي لا قبره باتي رمضان صدومن إسافي جبريل halkan quraan rabbi qaraa bulan duba. Isaa fi Jibriil halkan quraan rabbi qaraa bulan. Jibriil irra caalaa maleekaadha, irra caalaa maleekaadha. Nabi Muhammad irra caalaan namaa lafa tana gabburee wanni inni halkan godhaa ture mudaarasaa nabiyyi keenya hojii 30n qaraa fixanii baatii ramadaanaa baasan duba. Eenyu Jibriilii beeku, eenyu Muhammadii beeku? Obboleessa kiyya, obboleessi tiyya, mee walin laale yaa nama quraanni eega baatiin ramadaanaa guyyaa 14 geesse saffaa tokkollee qarayin, ka mobile keetti numa deemu, akkasuma wajjin hangartee ammallee waan biraatti numa jiru duba. وكذلك obboleessa kiyya, obboleetti tiyya, nin gabaabsa duuba. Hoggaa gartee ayaanni rabbii kana ta'e, آيات في ظلال القرآن نعمة لا يعرفها إلا من ذاقها. Jireenyi gartee jiruun quraana keessatti jiru quraana namaa taate ni'imaa bareedduudha. لا يعرفها إلا من ذاقها، ammoo yoo gartee rabbiin nama rabbiin dhadhabsiise malee mi'aa sii beekuu hin danda'an duba. Yoo jireenyi kee jireenyi quraanaa sii ta'e, bultiin tee bultii quraanaa yoo sii taate, adeemsi kee, nagganni kee, bittaa gurgurtaan kee yoo sii ta'e, wallaahi wanni san ni'imaadha. Ni'imaa san nam tokkollee hin beekuu hin danda'an إلا من ذاقها, nama isii dhandhame malee duba. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم والبر الكريم.